Deema jirra ifaa kan hunda jijjiirree guyyaa. Bismillah, alhamdulillah, salaatu wassalaam ala rasuulillah sallallahu alaihi wa sallam. Akkam jirtan kabajamtoota daawwattoota keenya? Nuti halkan deddeebinee viidiyoo waraabuu hin dandeenyu. Guyyaa kana bakka Guyyuma waraabnaa insha Allah. Awwooma gartee biitti tun biyya biraatii miti jaan santuu na dhibee baran na dhibdee baran. Biitti tun biyya biraatii miti jaan. Haa biyya isaatiin numan jaan. Hoggan laalu kunoo biitti biyyuma duraaniiti. Isfaaltii kunoo akkanatti qabdi makiinaan irruma yaati. Kunoo kunis halkanni ifaan isaa danda'u kunoo ammaa ibsu mee kunoo ka aduu kana caale mee ammaa ibsu yoo isaatu dhiira. Isaa dhiiraa ifaa kunoo mukni samii keessa dhaabbatu kun amma isaa dhiiraa mee haa ibsu mee mee haa ibsu. Galgalaa mi amma. Galgalaa miti dhiirummaan isaa amma kunoo. Kanaaf Amma haa dhiirummaan isaatis Waajjinuu kitaaba baabaa deemee. Yaani galgaluma. Hawaasaa. Nuti dhiirti dhiirti guyyuma waa waraabdi inshallah. Baaba baarakallahu fiik. Baabaa galu jira laa jechumaanuu. Wallahi waan nama ajaa'ibaati gaafa guyyaan guyyaa gammachuuti. Rabbiin gartee umrii ulamaa'ota keenyaa hunda nuuf haa tiisu. Galma aadaa Oromoo keessattis gartee waa'ee sabboonummaa Islaamaa lalisaa turre. Giddugala aadaa Islaamaa tokkos inshallah fuulduratti fuulduratti giddugalli aadaa Islaamaa tokkos akka dhaabbatu shakkii hin qabu. Uummanni Muslimaa uummanni Oromoodha uummata ajaa'ibaati. Biittii tun amma asiin amma Finfinneedha bakki tun ammaan tana. Duraan osoo Addis Ababaan hin ta'in san gaafa Addis Ababaa turte san akkanatti hedduun bareedu turte. Maqaan sii kun gaarii miti jaaniiti irraa hin beekne waan tafaa'ulaa hin turre Finfinnee eega deebite kunoo. Akkanatti tolte eega Finfinnee deebite. Akka tolte. Maqaa irraa jijjiirre. Eega irraa achi. Anta maqaa irraa jiru waa bareedu tana keessa hin jiru garuu immoo waa'uma gaarii godhan. Afaan Oromootiin akka haasawanii deeman kunis inumaa jijjiirama tokko. Kun jijjiirama hin turreewu. Kun jijjiirama hin turreewu inumaa. Akkamitti namni dhiirti biyya isaanii irraa fudhatanii afaan biraatiin oo deeman irraa. Amma afaan Oromoo haasawuu bakka boonu irraa dhiisan nagas hin jiru. Nagaa tura.